Nagaan nagaara caalu nagaa waaqayyo waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo jirtan hunduma keessatti isinii dhafa baay'atu isiniin jechuun jaaladha. Hordoftoota gidduu YouTube jiru jalatti kan argamtan hunduma keessanidhaa fi akkamiin suufiin kun irraa bareedeera miti hordoftoota kiyya isiniin jecha please uummata lammiiwwan koo viidiyoo koo subscribe like naa godhaa isiniin jechuun jaaladha. Isa kanadha akkasuma jaartiin hajji jechuudha guyyaa kaleessa waan ishiin hojjette argitanii jirtu jechuudha. Hajjiidhaan eessa jirta jettee waamtee akka turtedha. Akkasumas immoo gara seedootti kanii ishiin hajji ergite jechuudha. Kunis seedoonii akkanaan hidhamu barbaada, akkanaan qabamee hidhaa galuudha kan inni barbaadu jette jechuudha. Sana booddee fidii kootu erga ittiin booda ofiishiidha maal goote asiida jechuudha. Asiida jookitti nattee qopheeffatte jechuudha. Hidhamuun koo silaan ollee badeen balleesseen bada jette jechuudha. Gaafa waaqayyo si oolchu waa godheetu waa si godha. Waa godheetu waa si godha jechuudha. Onnee isa kamiidhaan yaada isa kamiidhaan hanga kanaatti deemte. Jookitti naqattee fuula isaan balleessaa. Inni haadha manaansaa ijoollee isaa galfachuu dhiisee inni yaada biraatiif deema. Jireenya koo keessa waan isa galchin beeku, jiruu koo keessa waan isa galchin beeku jettee qopheeffatte. Sana booddee hajjiin yeroo dhufutti balbala rukute kan nama ajaa'ibu. Balbala yeroo inni rukutu shaatti gochuudhaaf jechuudha. Shaatti gochuudhaaf akkasitti dhaanii qopheeffatteetti jechuudha. Akka kanaatti itti naquudhaaf qopheeffatteetti jechuudha. Akkas gooteen harka ishee akka hajji ta'ee dabalte booddee dubatti deeffatte jechuudha. Dhugaa obboleessa keenya seedoo baga rabbi keessi oolchi, baga waaqayyo si oolchi siin jechuun jaaladha. Baga oolte salphina guddaa ture, rakkina guddaa ture jechuudha. Na isa kanadha. Egaa meerreetten inni dhufuu hin dandeenye ani akkasitti dhaanini ilkaan ishee rukutee dhiigarra jaaseera. Kanaafiyyuu kottee waamnaanii inni hin didee inni ishee jechuu hin dandeenyennaan isaanii siin jedhe miti kan jettee waan biraa jetteen yaada biraa itti haasoftee ani sirraa amantaa hin qabu jetteeni qusa'a reeba cagadaa turte jechuudha. Egaa akkuma dura seedoon dubbatee ture gara sheekaa waan deebisan natti fakkaanni hajji jechuudha. Otoo achi deemeera ta'e irratti ba'ee gadi ishee dhidhiitaa hin beekna kana jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa isheen baay'ee tumtee akka barbaadde gootee waan barbaadde gootee jettee booddeedha jechuudha. Maal si wayyasii? Midhaan nama harkaa fuutee nyaatiin siin hin jenne, bishaan nama harkaa fuutee dhugin siin hin jenne, bakka hiriyoota kee kana hin naqin siin hin jenne, bakka habdii bakka seedoo naqin siin hin jenneen akka barbaadde taataka. Isaan ikkoo anaafis siifis waan biraa qopheessaa jiru, yaada biraa keessa jiru. Ati garuu kana hin beektu. Anamoo isaan amante, haadha manaa keemoo isaaniin amante. Isaan jalannatti kaattee waan akka shukushuttu maalidha jettee dhiittee amma dandeessu rukuttee yoo inni dubbachuu baatayyuu dubbadhu jetteeni dirqamsiisaa turte jechuudha. Sana booddee inni gadi ba'e. Ishiin immoo yoo inni na irraa taa'u baate, yoo inni sassaabbatee waa'ee koo dhiisee taa'u baate ta'e abadan hin dhiisu jettee dubbachaa turte. Sana booddee qorichicha ishiin gadi sinnaan imaalis hin jenne kan qopheeffatte too qabdi. Shinti beeti keessa keessadhaan caaltuun irraa hojjetteetti fiduu guyyaa har'aa ishiin immoo kan ishiin irraa hojjette akkasitti dhaanini achi keessatti argee shinti beeti keessatti hin argee jookiidhaan jira jettee dubbachaa turte jechuudha. Dhugaa baga isaa oolcheettee ishiin baay'ee watwaataa turte jechuudha. Sana gidduutti anna wajjin dhufu maal akka ture maal akka ishiin jetteen guyyaa kaleessaa nan gaafadha. Gaafa jettuun maalidhaati manaan kee kaleessa maal sin jettee maal sitti haasoftee naan maalidha innati asii oduu funaante achi oduu funaante jettu maallaan jettee ati manaan koo jedheen. Sana booddee numaa yunaan hin jenne maal jedheeni
iyya keessa waca keessanii dadhabehanii iyyitaa keessan dadhabe gaafa jedhuuni ani waan si gaafadheefan qaba waan sitti mun qaba akkasumas illee isaa dhufte jettee waan baay'ee gaafa ishiin gaafattu itti munna gaafa kana jechuudha aati manaan kee ati guyyaa kaleessa seedoo bira dhaxxettannaan bira dhaqeera ishiin immoo dhaqii waami kan siin jetteef asiidii qopheeffattee keeyyattee turte ani immoo san shinti beeti keessatti argee gaafa ishiin jettu guyyaa kaleessaa kan ishiin qopheeffattee turte daasa dhaayyuudhaay jookitti qabattee turte ani bishaanin se'ee jedheen jechuudha akkasitti yoo ishiin seedoo waami seedoodhaan dhufu yoo ishiin siin jette akkas jettee qee kanatti uwwaamin akkas jettee mana koot iriyaa koodha jettee uwwaamin iriyaa kee yoo ta'eera ta'e waan gochuufi malu waan taasisuu malu alatti taasiseefi kanarraatiin kan hafe asin fidiinii jetteen jechuudha caaltu ani immoo caaltu fandhaamsa qaba sirratti caaltu namni rafe indammaqa ati indammanne ammayyuu jechuudha innati jalqabdee lafarra gottotamee oolee bulee asin siqu firii isaa hin agarre nuti ammayyoonaa ani kasa sameen jira seeratti dhiyaachuuf jettee dubartiin kun wanta suuta sinirraa jette waan dubatti sinirraa deebitee tokkollee hin qabdu hojii sinirratti hojjechaa jirti kan qorichaan sinirratti hojjechaa jirti akkuma jetteeyyuu qorichi waan baay'ee irratti hojjetama huccuu irratti hojjetama nyaata irratti hojjetama caammaa irratti hojjetama maal irratti hojjetama jettee dubbachaa haasawaa odeessaas ni jirti haasawaa odeessaas ni jirti jechuudha mee ati lubbuudhuma kee kanaaf iyyaaddu arnan sodaadhanii nuti yoo fi keenyaa sodaanneerraa jette amma ishii isa dhaadachaa sii turte isa maal jechaa sii turte si kadhattee dadhabdeetti bitire nu sirreessin jettee si kadhattee dadhabdeetti amma isa maal godhe sitti fakkaate gara keetti naannesitee akka sirratti naxxiyaa caaltu akka hin duune akka hin jiraanne akka isheen sin goone faladhu maladhu yookiin immoo achi geessaatii ofirraa hidhaa gaafayyuu ofirraa dhiitaniyyuu mana sana geeddaradhu lafa sana geeddaradhu caaltu yoo akka caraa ta'e hiikamteetti ta'e deebitee dhufti manichuma keessatti ajinis maal goonaa akkam goonaa amaan namitti kana maalan godhanii akkamitti na wajjiniin jiraadha jedhee giraara akka ta'innis akka inni irraa hin hinne waan itti goote qabdi fakkaata waan itti hojjette qabdi fakkaata isayyuu immoo baqqaayii ani baheen seedoodhaan of eeggadhu jedhee ittima gorsaan laadhaafi jennaan caaltuun bilbilee akeekkachiisatti laadhiira akkas jettee jedheeraani jennaan anis afaaniin bira ga'een itti himaa amansiisaa innaa yoo karaatti illee itti dhufte ishinii uffattee afaafanattee deemti maal akka ishiin taate hin beekamu waan ta'eefi kanaafiyyuu akka hin of eegu ishiin immoo lafa inni seene seenan isaan balleessa elaa inni qajeelaadhuma faana jira inni qajeelaadhuma faana jira sin ajaa'ibame murtoo ishee murteeffate akkatti meeshaa atti gochuudha jettee marka ishee duubatti deeffattee dhugaa dubbachuudhaaf ajaa'iba walchuu waaqayyoo ajaa'iba furii waaqayyoo kan nama dhibu immoo caaltuudhaan ishiidhaan itti meen yoo duuti haa duutu hin beeku han dhimma ishiitii otoo caaltuu ta'eera ta'ee naqan ture garuu ishii kanan shimsin beeku maal akka ishiin taates jedhee kanaafiyyuu dhimma ishiitidha jedhee caaltuudhaan immoo waaminaan jetteen ani hin waamne hin feene wal argine irra garuu ani hin waamne jechuudha sitti deebi'a ilaa galmeenatu hojjettu icciitinatu hojjettu ammaaf dhokachuu danda'a dhokachaas immoo hin jiru dhaloonni baay'een bareera dhaloonni baay'een hubateera
garuu ati hin argamnetti wanta garaagaraa hojjechaa jirta sumatti deebi'a. Iddoo YouTube subscribe like shalom.